الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Kunoo akkuma mul'atu kana barsaa kiyya na dhufe dhiifne qaama jira bakka barsaa kiyya na dhufe dhiifama naa godhaadha. Namoonni akkatti akkuma isin agartan kanatti kunoo hundinuu wal gahee boqonnaa godhu jira. Bakki kun bakka boqonnaa yoo itti mata. Hizbiin xaanni kun akkuma taa'eeti ganama buna dhugee ganama dhugaa buna dhugee booda irratti takka magaalaa ni dhaqaa, sun booda ol deebi'a. Jimaa fudhatee sun booda gatta'ee guyyaa kana guutuu qamaa oola. Otoo sila hoggaa mirqaanee boodarree waan takka godhe, ibaadaa takkaan godhe bareedaadha. Amma tulluuqqatee gama gachiisee mobaayil isaa fudhata. Hin beekne kaan warri ajaartii hin qabne mobaayil marra bulu. Sorry, kaan waan inni itti bulu beekullee baate. Namoonni kana kana jira. Akkasuma kun namoonni akkanaaf isaan kun hedduu nama gaddisiisa gaa, jireenya biyya keenya kana jira. Illaa ibsuno. Makiinaan isa kan nuti jechi kaafteeriyaan sadarkaa isaa gadi tokko illee osoo qabaanne kanumaatu nuuf sharaatanii sharuma keenya kanaan nuuf sharaatanii. Maqaawwiin kun maqaawwii eenyu jaamti? Sorry, reestooraantii Urjii. Aa, Urjii buna nama diga. Buna kaannanii naa guddisanu. Okay. Amma kun dhugna nagaatti naa tura gaa.